Vila bara bara bara. Ila bara bara ya bossa ya bola. Hafuurichi inni namaaf dubbatu harka nama tokko qabee laga rakkinaa keessaa isa baasaa jira. Ila bara bara. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ndakatajina kura paya dasalubanyabo. Sakarararabanyabo saya. Akkasumaan jedha hafuura Waaqayyooti. Kanaan booddee golgaan abaarsaaf duraan dhaabatu siin jedha. Si wajjiniin jiraachuu kan mul'isa siin jedha. ሳትነካኝ አልወጣም ከዚህ ቤት፣ ሳትነካኝ አልወጣም ከዚህ ቤት፣ ይፈውስ ይዳሰኝ እጅህ፣ ይፈውስ ይዳሰኝ እጅህ። ይነቀነቅሎ የሚታገል ተክሎ የሚለውጠኝ አድርጎ እጅህ እጅህ የኔ ወዳጅ እጅህ። Keenee obboleettii koo gubbaan caafii irra kan jirtu nagaan siif haa ta'u. Maal hojjetta? Barachaa jira. Barataa jirta. Waan salphiidhaan sitti nam'ee jirutu isa biraa bittinnaa'an arga. Ameen. Harri guyyaa keedha. Ameen. Akkasiin jedhee Waaqayyo dhimmicha gidduu ani galeera siin jedha. Ameen. Garaan kee raafame Ameen. waan haaraa waan dhageessu qabda. Ameen. Manni nagaadha. Qe'eenis wanti hundumtus waan ati hin argine ani ija hafuuraan argeera, harka Waaqayyo gidduu sii gasheera. Ameen. Akkasiin jechaa jira. Durri kee kanaan booddee kan ifaadha. Ameen. Gatii kaffaluun sirraa dhaabbateera. Ameen. Boqonnaa siif allaadha siin jedha. Ameen. Abjuu hamaa argitu sana immoo sirraa diigeera. Ameen. Noori. Mucaan magaalli sun ariifadhu kee dhaabadhu mee. Nagaan siif haa ta'u. Ameen. Maal hojjetaa jirta? Nan baradha. Waan mee qabaa ta'e maatii kee guutummaa akkasittiin ofitti haammateeruun argee Waaqayyo kellaa sana diigeera. Ameen. Eessa jiru maatiin? Biyya jiru. Gara kam? Nunnu gubbaa. Nunnuqumbaa. Nama lamarraa waan irratti hojjetame irraa diigeera. Ameen. Mana maatii kee maqaa Yesuus Kiristoosiin seeneera, wanta hiikamu jira, waan hiikamu mala haa hiikamu. Ameen. Waan dingataa miti, waan Waaqayyo yaade mana keessanitti haa ta'u. Namoonni haaraa dhuftan miilaan naa odaa tokko. Xalaan milkaa'insaa ariifatee isin akka qabu. Akka dhuftanitti deebitanii hin galinaa. Eessaa dhufte ati? Lixaadha Jaarsoo. Jaarsoo. Miilla kee dura waa rukutime. Jedhi. Jedhi. Maal hojjetaa jirta? Asii baajaajii dhufa. Baajaajii dhufaa jirta. Xalaa wayii kuta. Kamisa barii waan si qaqqabuuf jedhe awwaalee irra durse. Ameen. Maatamatti sii godheera. Ameen. Isaan siif ilaale keessa jiraattaa siin jedha. Ameen. Miilla kee immoo alan ka'ee mana kootti ol deebi'ii siin jedha. Ameen. Kalee koo kana bitaarraa baay'isanii dhukkube. Buufata fayyaa gandaatti yaalamanii qoricha naa kennanii qoricha bultii 14 fi firee lama lamaan liqimsee jedhani. Qoricha sana yeroo liqimsu baay'ee isa duraarraa itti cimu. Amma riiveriin sii goonaalanii riiverii guyyaa gaafa jimaataadhaa naa barreessani. Eessattis ni riiferii isaa afaan? As hospitaala Naqamteetti naa barreessani buufata fayyaa gandaarraa. Gartee baatanii beekee. Ameen. Hallelujah. Tunni kun jiru maa akkamitti namni dhukkubsatu? Ameen. Pentara galo santradia. Sharadia pentaya. Pentaya dia setradia. La sultania pentoradia. Baradia pento. Baradia. Glaos. Na ilaali ija koo keessa. Na ilaali ija koo keessa. As buti. Na ilaali ija koo keessa. Ameen. Ka'i miila kee dhaabadhu. Gadi jedhi ol jedhi ilaaladhu. Waraqaticha harkaa fuudhi. Jedhi socho'i ilaali. Hallelujah! Eera kee. Amen! Hin jiru! Eh? Hin jiru! Fiigi ilaaladhu. Gooftaadhaaf galata fidaa. Asirra ol ta'e ilaaladhu. Waraqata isaa kennaa. Ogeessa fayyaa kan taataan as keessa jirtu. Kottu mee. Riifeerii. Waa'een kaleessaa maal jedhee ibseera. Infekshinii kalee qaba. Mee taa'i ka'ee abbaa koo. Waan sitti dhaga'amu jira? Waan tokko iyyuu? Jiru. Akka gooftaa galateeffadhu. Abba eessaa dhufta? Gimbiidhaa dhuftani? Mucaa koo dhukkubaa'uun mana qorichaa fidee Ka'ee dhaabadhu mee. Maal ta'e? Miila okkolaa doktariitti fideennaa siti iskaanii kaasanii dhukkubisaa neerviidha naan jedhe. Narviidha jedhan. Hin okkolamu. Ammam tureera eega akkas ta'e. Deebimee na ilaala. Deemsuma kee ilaala. Kottu gaa. Amma raawwattee akka hiikamtu nama hin taane. Nan amana. Dachaas miila kee. Jedhi. Jedhi. Dachaasi. Dachaasi. Qabii harka koo. Daabla shita doniyaa. Zebrebe shita dinigaya. Dachaasa. Jedhi. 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 Karaa ittiin ga'a. Fiigi ilaaladhu amma gubbaatti. Eessa isaa si qabamee jiramu? As naa deebi'i. Eessa isaa qabamee jira? Guddina godha. Dugda kee kottu. Malajina kosa apretenia, the prosogotidia, the name of Jesus. Deebi'a. As warra deemi. Qabaarraa akkas naa? Akkas naa miti. Si gadhiisaa raawwadhu fayyii galataaf kottu. Hidhaa kee hiikeera. Ameen. Maal taate haadha koo isheen? Hospitaalaaf kaasee fide mana kimii ciisaatti wajjin baay'ee nuti tura. Sammuun maal ta'eedha? Cinqatii. Ilaala buleetti. Nagaan siif haa ta'u. Nagaan siif haa ta'u. Nagaan siif haa ta'u. Nagaan siif haa ta'u. Hai, afaan keessaa qi. Afaan keessaa qabi. Yoom akkas taate? Turteetti bara 2013 qabee achirraa qabeenyaan mana keemiitti hospitaala fidee utuun qoricha liqimsiisuu baay'ee qoricha utuun liqimsiisuu gidduutti qoricharraa kaannee deebitee jijjiirama dhabdeennaan deemsee ammas fidee hospitaala geesse. Har'aa kaasee araarri ta'eeraaf. Ameen. Maal fa'aa gochuu hin dandeessu kanaan dura? Yeroo fayyaa isheetii wajjin hojjetti amma dandeesse wajjin hojjettu hin boossi teessee Waa'ee boossi. hojii miti. Erga dhukkubsattee maal? Hin boossisaa. Hin waccaatii natti dhufan jetti na nyaatan jetti waraabessi natti dhufe jetti allayyaana buusan jetti mana natti jigaa jira jetti hin wareessiti wareessiti. Har'aa kaasee araarri ta'eeraaf. Galataaf kottaa. Maal taate abbaa koo maal ta'e miilli kee? Nyaata. Yoomii kaasee? Si jammar. Eski deemee? Deemee inni ilaala. Maal siin jedhan mana kimiidha? Mana keemii qorra marga qorichaan ture taayiroodii irra waraannichaan ture masa kaleessa marsee jijjiirrachuu dhaqeenyaanii tarii neerfii ta'uu danda'anii margee neerfii tokko lama ta'anii kiliinii ishee dhaalateenyaanii sanaan booddee qorichaa liqimsuu dhiisee bakka deemee kadhachiifachuun qaba kana waaqa adda addaa isa jedhamu nama karaa kutadhee bee waan itti mirmaraa guddaa dhaqu hospitaalii beekan. Amma keessa isaadha maal si godha amma gaa maaliif okkolta? Na sirba keessaa kan Sirba? Kan amma asitti kun immoo lallaba. Hiikamteetta. Dachaabadhu. Jedhe. Jaadhu. Qaxxanii deemee asirra. Jarbadhu miillicha. Jedhe. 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 Kottas gara kootti. Isaa si qabaa jira. Addannadha. Na ilaali ija koo keessatti. Hey! Nagaadha kan maakoote fiigee ol ba'e asii fiigee ilaaladhu ofirra. Deemi amma gubbaatti deemi makottu. Maal si ta'eera amma? Amma na hojjetaa jira. Hojjetaa jira. Marfeedhaanoo? Marfeedhaan hin jenne na jedhe marfeedhaan. Na jenne miti? Hin jenne. Noora yookaan. Maaltu isin dhukkuba ture? Daarotii. Ish, isinoo haadha ko. Asimii. Isinoo abbaa ko. Dallaa tokko diigameennaani dallaa sana afan dubbadhe barreen gaddaas mitirii 2 fi seentii 25 ammas bara mitirii 2 irraa cite isa afan dubbadhe gaafan dubbadhu aariidhuma sanarraan qabamee dhandha koo kana bakka caccabsiinuu nyaata hidda gidduu kanaatiin nan ciisa. Ciistu? Mana kimiin nannee? Mana kimiin nannee ni waaqayyo waan hin kadhadhe. Isinoo haadha ko. Mana kimiin nannee? Nakeenyi dhaqeeraan muramannaanii birrii isaa dhabee ta'uu waan hin mursiisu bakkee jira waan ta'eef. Gadi ba'ee jira? Bakkee. Kottu. Hammam tureera inni gadi ba'ee? As godhe. Hammam ta'a? Waggaa meeqa ta'a? Isumaan. Harka keessan fuudhaame. Isuma qabadheen ijoollee shanan ittiin deemte ammarraa abadu. Harka keessan naa fuudhaa kana gargaara. Gargaara. Gooftaa Yesuus sekoondii kana kaasii irraa darban. Name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. Itirraa. Waan irraa kuttee fulfaadhu. Deemi fi ariifadhu mana fincaanitti dhaqee ilaaladhu kottu. Kaasi. Keessaa dhaqaa. Ariifadhu. Maal taate? Maal taate? Ani nan qorama baay'ee. Miillas cabsee? Miilla na cabsee abbaa manaa koo wajjinis mana seeraatti himachaan jira waaqayyo galmee kana akka dubbisu godhe waaqayyoon kadhachuun. Harka keessa ol naa fuudhaame. Maqaa isa du'ee du'a mo'ee ka'ee nama hundumaa wanti hidhee har'aa kaasee du'a gadhiisu. Deemi mee amma miilla kee. Jadi ta'i ka'e mee. Jadi ka'e. Ta'i ka'e. Ta'i ka'e. Ka'e gaa. Jira ammas cabsaa jira? Na cabsaan jiru. Isa kana abbaa manaa kafee? As keessa jira isaan tokko. Eessa takkoottu mee? Eedha maqaan isaa? Mulgeeta. Kottu. Kottu. Fuulli kee garuu garraamee fakkaata. As kottu garuu. Innis tafe walitti araarama. Wambarii abbaan tokko lamman isaaniidhaaf gadhiisaa iddoo tokko ta'a. Kanaadhaas ta'a. Lama ija bitiitti. Jira haadha gosa. Jiru amma. Ijoolleen kee umuriin isaanii meeqadha nan gafa? Nan gafti waggaa 15 ta'eera. Waggaa 15. Nan gafa. Amma kana numa baatta turte. Ilmaan baadha sun. Amma sikiintii meeqatti waamamte asii? ጌታ ኢየሱስ ምትካኔ ኑኖና harka keessa ol naa fuudha. Atis waanuma ba'aa baattee waggaa dheeraa baattee ammuma gati. Kottu. The name of Jesus. Sittin deebiin raawwate. Jecha gabaabduu. Amma gaafa dhattu hin jiru tasuma iyyuu. Kan irraa haadha koo kan itti baattu as kennime footoo jarkaa fuudhii kenne. Eessa jirti? Finfinnee jirti. Finfinnee jirti. Inni itti faradame irraa ka'eera. Ameen. Hidhaa irraa hiikamee balballi itti banamuun arge. Ameen. Baay'ate guyyaa 21 asitti waa isheef galataaf dhuftaas. Ameen. Hammam turteetti eegachi deemte? Gara waggaa 6 dhufte. Waggaa 6. Waan hundumaa turkaa bulchaa jee jira. Kanan godhatti, sanan godhatti, sanan godhatti inni sidhamaadha. Keessi sees immoo nagaa dhabee jiraan arga. Araarri Waaqayyoo ta'eeraaf. Ameen. Guyyaa muraasaaf waa isheef galataaf kottu. Ameen. Kan yoo qabatteer taate. Maal keedha? Eessa jira? Hidhamee waggaa 3 ta'eera. Du'uusaas jiraachuusaas hin baramne. Asuma? Waggaa 3 jette? Waggaa 4 fayyadu. Buddeessatti. Waggaa dhumaan kan jirtu. Kan eeyyudha kan baatu. Eessa jira mucaan kun? Andi haadha manaa isaadha. Haati manaa maal taate? Dhukkubaa ji'a 5 erga ciistee naan erga nyaattee ji'a 5 namas hin beektu mucaa deessee ji'a 2tti qabamte. Gubaa'een harka keessan ol fuudhaame. Ilma Waaqayyoo amma mana sana seeni. Abaarsaan maraatummaa irraa kuti. Waan baddeenii wajjin kenname qalbii keessaa fuudhe keessaa dhangalaasi. Dhangalaasi keessaa. Rajuna sakata karaba diabose kelebelebe shita dianosa. Gadi ba'i maatiidhaaf silkii dawwali. Ameen. Gadi ba'i dawwaliif. Akkamidha inni dhaamu? Atoo kan yoo baatta. Kan mucaa kootii. Kennaasi. Eessarraa haadha konni? Yooddoo jira. Haala nageenyaatu baay'ee achi ulfaatee jira. Yeroo darban dhufee baqatanii baane. Amma immoo isa caalu keessa jiru ammas asitti kadhataniituu fi amma immoo caalu ta'a. Ani amma waan biraan kadhadhuuf. Ameen. Iddoon nuti tattageeddaramu. Ameen. Waa'ee kanaaf galataaf kottaa. Ameen. Hamaan immoo hin argin. Ameen. Ati kan kee hoo? Maal ta'e keessi isaanii? Garaacha dhukkubsatu giffiitiis qabu. Yoomii kaasee jalqabe? Giffiitii waggaa 12dha. Irraa kaasee araarri haa ta'uuf. Nagaan adeemuu fi afurri waaqa tolfamaa haa gadhiisu. Ameen. Mucaan isheen kunoo? Isheen immoo garaacha dhukkubsattii asiinis qabdi. Maqaa galataaf kottu noori. Fidhimee obboleettii koo ariifadhu fiigii kottu. Eessadha mucaan kun? Jimmaan jira. Maal hojjetaa jira? Baankii hojjeta. Baankii keessa hojjeta. Waan sammuu isaa duwwaa godhu irraa rukuteera. Ameen. Isheenoo? Bira jirti. Bira jirti. Adda addummaa rukuteera. Noori hambiteera dhimma kee. Kenni. Mucaan kun hooma? Haadha koo. Nama biratti barachuu dhugeeti. Kun karaa deemuu qabanii dha 14 jimaata darbe. Caaluma jedhanii akka isaan gadhiisan abboomeera. Ishee ilaallaan isheetiin kadhatee isaaf kadhadhuu naan jedhe. Sababa walitti jiruuf fiddee dhufte malee hin barbaanne sana. Dhufteera. Eessatti? Sammuurraa samaa rukuteera. Dukkanarraa cabseera. Mucaanoo? Inni immoo makalaakaa jira. Ammam ture eega deeme? Waggaa 3. Silkiis ni dawwala? Turuutta lolu. Hin lola caa godhe. Waggaa 7 booddee gala. Eessa jirti? Asuma jiraatti. Maal taate? Piroosesii biyya bakkee ergee jal'istee turteetti jimadhee mana dhaggeeffata daldala ishee. Nyaatamteetti isa karaa biraa irraa baneera. Itti mi kanuma? Kan goyyomfamu irraa baneera. Maal keedha? Obboleettii. Eessa jirti? Asuma. Nagaan adeemuuf dukkanarraa cabseera. Maal keedha? Obboleessa. Eessa jira? Iddoon jiru hin beektu? Tasumayyuu waggaa meeqa? Tureera wayyuu biyya. Asirra deemeetanii Jimmaa darbee mucaa kana argeera. Silkii siif dawwala. Eessa jiru isaan? Maal irra kenni jiru? Carraa biyyanaa yeroo hundaa yaaluu garuu milkaa'uu hin dandeenye. Isa duwwaadha. Hojii isaaniittis utuu fooyya'an hin jaallatu. Mana isaanii gidduudhaa gufuu baaseera. Dhalataa kottu. Eessa jira mucaan? Iddoon inni jiru deemu. Hammam tureera? Ji'a 4 deegiteera. Ji'a 4. Mooxeen eessadha? Asii jira. Harka keessa ol fuudhaa. Maqaa Yesuusiin kirrii diinni sitti hidhe sirraa kukkuteera. Kuteera sirraa irra. Eessarraa dhaqa? Asuma jira. Maal ta'e? Bakka manumatti takka takka manuma jibbisiisa. Mana Waaqayyoo immoo tasuma bakka nima jibbee gara magaalaa kanatti galee. Maal keedha? Abbaa manaa koodha dhugaatii bakka dhugaatii ma fuuleffate. Biyya kana maaliin akkasin dhuftan beektuu garuu? Beekna kakuumaan dhumne garuu isumatti irraanfate. Isumatti irraanfate? Atis dagatteetta. Gungummiidhaan dagatte. Akkasiin jedhe Waaqayyo. Waa taanaan isin gaafadhaa asiin jedhe kadhadhuuf. Dhageesse? Eessa ijoolleen kun? Inni tokko Dambidolloo waggaa arfaffaa dhaqee barnoota isaa qabxiin tokko biraa feennaan kompiitara saayinsii barata. Amma yawwanaatti onlaayinii irra naan galleedha. Obboleessaa dawwalaa dhiphataa ijoolleetti immoo rakkadheen barsiisee isaa deenaa kadhachiisee naan fide. Qabxicha sirrii. Mucaan kun mana Waaqayyoon turre. Innas isa sana boonoo inni Dambidolloo dhaabbatu waggaa arfaffaa. Innas immoo intina manjaa fiqaadii baratee waggaa 2 fi barsiisuun koo dasii baadhatee ta'a hojiin jalqabnee gibira lamatti gabbaraa hojiin ala kiisii keetee ta'a isaaf hin barachiisu. Addunyaa Illuminaantiidha lamaan isaanii baaseera. Kan baxaxaxaa jiran qabu isaan. Eessa jira? Kamishii. Maal hojjeta? Kamishiitti qawwee hidhamee jira. Isa dura maal ture rakkinni uume? Tun hin hafin. Waan isaa akka siyaasumaan qabatanii waan isaa. Maal keedha? Isa Eshi gooftaa. Noori. Maal ta'e inni? Hojii dhabee waggaa 3 taa'ee na kadhachisiise. Eessa jira? Finfinnee. Nama wajjin waan akka dhagaa wayii barbaadaa ture raanni albuuda. Afurri qulqulluun isaaf jedhee baalee nageesseetu diigimtii itti kenname waa irratti dakamamee itti kenname arge isarraa rukuteera. Milkoofta siin jedhe Waaqayyoon. Harka keessa ol fuudhaan madda haaraa burqaan haaraa mana keessaniif haa ba'u. Mana keessaniif haa ba'u. Namoonni carraan keessan kallattii garaagaraatiin qabamee jiru. Har'aa kaasee afurri qulqulluun furmaata isiniif haa laatu. Keemee obboleessa koo sochii gidduu ariifadhu seera. Eessaa dhufte? Asmana. Maal taate? Ani yeroo jalqaba lolee kabbaatti konkolaataan muka irra buuse miilli koo cabe. Ergasii immoo bakka. Amma mi'aanii wantinaa gurraacha wayiitu isa girgiddaa kana fakkaatu fuula keerraa tarsa'ee lafa bu'aan arga. Galataaf kottu. Noori. Kottu mee fiigi obboleessa koo xigii kan teessu. Fidi barruu kee. Wanta sanaaf ayyamni dhufeera. Fixeera taa'e. Haguuggattee kan teessu haadha koo ariifadhu keemi. Eessaa dhufte? Waa'ee keetiif amma waa wal qaxxaamureera. Noori fixeera. Kottu mucaan inni magaalli sun achi gidduudha. Kottu. Alaame wanta akkasitti si marsee si qabee jiruun argaa. Har'a afurri qulqulluu waa sirraa hiikeera. Maal ta'e keessi kee? Dhukkuba. Qabi harka koo. Ilaal jawwa keessa. Cabeera sirraa taa'i. Kissii wayii namni qabu ariifadhu ka'ii naa dhaabadhu mee kissii wayii nama qabu. Harka keessan samiitti ol fuudhame akkasitti. Humnoonni namoonni akka isaan hin eebbifamneef qollofee jiru haa rukutamu. Sekoondii kana kaasee cabseera si duraa. Cabseera si duraa. Cabseera si duraa. Obboleessa fiigii kottu mee xiggirra fiilla fiitii kan teessu. Maal hojjetaa jirta hojii? Maal hojjetaa jirta? Daawwateera. Maal hojjetaa turte kanaan dura? Gargaaraa shifeerii ture. Gargaaraa shifeerii turte. Waan sadii karaa sadiin filannoodhaan waan itti seentee milkooftuun si arge. Ameen. Fixeera taa'e. Abbaan manaan keessa jiraate. Ka'ime. Maal rakkinni jiru mana keessa? Haaluma nageenya ulfaateera. Haaluma nageenya ulfaateera. Aniyyuu giddii dhufeera adda. Karaa fagorraa dhufeera. Siis isas humna furu amma argeera. Beektaanii? Finfinnee ciisaa ture achi galanii gadda ani du'eenaan duuteedhanii waamanii. Mucaa ishee immoo na biratti naguma dhalate asarratti waa biqilee jira. Nagaan siifis ta'eera. Amma uummatuma sitti badarra. Nora. Abbaa koo ka'ee eessaa dhufte? Saasigaa dhufte. Akkasiin jedhe Waaqayyo. Humna kee ganamaa si haaressa. Ameen. Lola amma keessa jirtu keessaa sin baasa. Ameen. Si miti. Anatu sin falma siin jedhe. Ameen. Rakkinni mana kee jiru maal? Hojii nageenyaa jedhamatti rakkoo garaagaraa ni jira. Yeroo akkuma isaan dubbatan yeroo ammaa akkuma isin dubbataa ta'e rakkoo nageenyaa jira. Ilaame dudduuba kee fi lafiitii kee waan hundumaatiin haxirii qoraattiin arga. Haxirii ergamoota kana sirraa diiganiitu bilisa si baasaa hin arge. Ameen. Waan salfiidhaan mana kee ol galuuf jedhetu daangaatti godhameera. Garuu akkanaan jedhu akeekkachiisa wayii naa laata. Duuba akka waraanaa. Akka waraanaa. Kottu. Maaltu sii jalqabamee xumuramuu dide? Mana gurguruuf tureetan amma tokko yeroo tokko naa kadhattanii furmaata argate gatii irratti wal kalaaraa gurguruuf jedhe. Isuma yaaddeen hin gurgurama. Amanamaan taata mana Waaqayyoof. Eeyyee. Bordofinoo dhabni? Eeyyee. Sa'aatii 6 walakkaatti nama eegi. Ameen. Kottu. Hojii maal hojjettaati? Baratta. Eeyyee. Kellaa sitti ijaarame sirraa diigeera. Ameen. Waaqayyo akkasiin jedhe miilla kee fageessa siin jedhe. Ameen. Kogootu kenni borsaa baattu. Dhaabadhu obboleessu hin taa'in. Kenni borsaa kee. Kottu kana rarraafadhume. Deemee asirra akka wookii godhe. Sirraa bareeddii. Deebii kottu. Bareedaa asirraa kan keedhaa. Kan keedhaa. Ilaa har'a waan akkas kan kee taane sin maxxanne harka kee irraa fuudheera. Seenaan kee ageedaramu, goojuun kee adeemu. Qabiin. Eessaa dhufte? Laame miizana oliif gadi kaatuun argaa fuula kee duratti. Waaqayyo akkasiin jechaa jiru. Waggaa 6 waan ta'e har'aan sii diigaa'edha. Ameen. Maatiin hundumtuu nagaadha. Nagaa qabanii nyaata si nyaatan yeroo nyaata nama kufee tokko immoo waggaa 4 ji'a 3 garuu waan tokko nyaata. Waan tokko nyaata. Isa duwwaa malee yeroo hundumaa dhiirri bu'uura jiru irraa rukuteera. Ameen. Hidhaa kee hiikeera. Ameen. Galataaf godhu. Ameen. Abbaa kee yaaddofta. Bilisa ariifadhu namni kun ka'ee naa dhaabadhu. Iddoon keenya immoo nageenya hin qabu. Zimmadhee Waaqayyoon isaa yaadda. Yeroo meeqa du'arraa ooleera. Ammas immoo itti nageenya hin qabu baay'een isaa yaadda. Akkuma isaatti waa kafaneera. Waa garaa godhaan haasa'eera taa'e hamaan hin argu. Ameen. Maal ta'e abbaan kee? Reefuma buufatee na taa'e. Irra buufatee? Humnaa isaanis gargaraatti gaafa dubbeeffamee. Okay. Waa jechuuf ka'een dhiisinaan jedhe harka kee asinatti qabe. Maqaa Yesuus Kiristoosiin ayyaanni siif haa dhufu. Ameen. Namatu waa sirkaa fuudhee si haale. Biliis ariifadhu namni kun ka'ee naa dhaabadhu. Waa sirkaa fuudhee nama si haale. Maal ture wantichi? Nagada wayii harka ture. Si haale. As naa bahi. Abbaa keedhaa kan kee maal ta'e? Ajaja baaseera. Ammam tureera? As godhee suuqa Waaqayyo baay'ee nyaatteerta. Siidoo wala ka'e sukkii kee irraa awwaara xaragi. Kottu obboleessa koo fiigi gubbaadha caafii irra jirta. Kottu fidi barruu kee sanatti maata bitti sii godhameera. Noori waraqaticha fidii kottu mi'aati. Kottu. Fidi harka kee raawwii isaa jaan arge. Guyyaa 5 duwwaa. Noori harka keessa ol fuudhaame. Maqaa Yesuusiin har'aa kaasee lafatti deemtutti milkaa'e hundumaan. Gaddeebii diina kee iji kee haa argu. Waca warra hamootas irratti ka'uu maqaa Yesuusiin iji kee haa argu. Namni kun fiiginaa kottu gurra kee namni si dhukkubu. Eenyu fidee dhufe ishee? Suma fidee dhufe? Yoom si jalqabe? Gurri koo waggaa 3 fixeera addina dhukkubu ba'e yeroo yerootti ba'e wagga waggaatti na dhukkuba. Gogana? Cabeera asirra. Noori. Harka keessan jilba keessa irra kaa'ame. Waaqayyo kanaan jechaa jiru nama 54 waggaa 3 asitti waan ati gatii guddaatti kaffalaa turte tokko eensii lakkaasiin jedha. Tokko jedheen gatii isaa sii deebisa jedha. Dabalataan immoo akkas naan jedha nama mee qabaa garagaraatiin waan garagaraatiin hidhamee jirutu as gidduu jira har'a luba si baasa siin jedha. Nan kadhadhaa ammasitti namni hundumtuu miidhaa dhaabadha. Karaatiin beeknee si gargaara har'a Waaqayyo. Nama paartii kanarra kan jirtan akkan naan jedha hafuura Waaqayyootu. Wanti harki namaa si jalaa qabuudhaaf hiixatu sana akka inni bira hin geenye daangaatti si godheera. Qabaa baasaan kun hafuurri kun. Waan lafa jirtu. Mataa baashii kaloo baadiyyaa boo. Jireenya kee uffannaa kee bifa kee kana ibiddatti godheera. Misheekota. Sinaboo gadhiisi deemi. Godaana keessa. Ammam turteetti eega dhukkubsattee? Ammam? Kottu mucaa. Eessaa dhufte? As kottu. Isa duukaa deemee carraa kee qabe sirraa kuteera. Namni ija hojii isaa, ija dadhabbii isaa argee nyaatu as gidduu jira. Ilaamee namoonni akkasii kun biliis ariifadhaatii ameen jedhaa fudhaa. Hojjechuuf gaafa kaata wanti hundumtuu zeerootti kan isin jalaa deebi'u har'aa kaasee Waaqayyo fuula kee fuulduratti baheera.